gaafa tokko kanniisaa fi tiinsiisa tosoo bakka hojii isaaniitti gara manatti galaa jiran karaa irratti walitti dhufan. Akkuma wal dubbisaniin tiinsiisni akkas jettee haasa'utti kaate. Anaafaatii gosti keenya tokko, bifti keenyallee wal fakkaata, deemsi keenyas akka tokko, garuu namoonni ana na jibban na balaaleeffatu, bakkaan gahee maraa ni jibbu, waan an tuqes hatamtamaan yoo qulqulleessan malee ittiin fayyadaman. Keessumaayyuu kan baay'ee na aarsee na gubu ammoo waanumaan irra qubadhee fi namuma akka isaaniillee irraa siiqu. Si garuu sirra darbanii bakka ati jirtuufillee kabaja laatu. Dhaalatti hojii harka keetiin ni dinqisiifatu, tokkummaa sirraa baratu, wantoota baay'ee fi fakkeenya si godhatu. Yeroo baay'ee kun maaliif ta'a jedhee of gaafachaa jiraachaa ture. Hadha si gaafadha maaliif wal nu caalchisu jedhee kanniisa kana gaafate. Kanniisnis yaada tiinsisaa kana hubannoodhaan erga dhageeffatee booda taateen ati jettu kun yeroo sirratti raawwatamu baay'ee na gaddisiisa. Waan hedduu waan wal fakkaannuuf sitti saalfadha. Akkuma ati jettee anaafati sanyiin keenya tokko, bifti keenyas wal fakkaata. Garaagarummaa kana kan fide inni guddaan bakka oolmaa keetiidha. Ati iddoo ajaa'aa oolta, iddoo balfa garagaraa, bakka ilmi namaa jibbuu fi irraa of fageessu oolta. Ani bakka qulqulluu fi urgaawan, bakka daraaraa fi abaaboon jiru oola. Iddoo ani oolu namni baay'ee ooluu hawwa. Ati madaanama waan ajaa'aa jechaa fi ijaaf nama jibbisiisu sooratta. Ani abaaboo fi daraaraa urgaawaa barbaade sooradha. Hojiin koo ulfaataa ta'us nyaata baay'ee mi'aawaa fi dhangaa hedduu of keessaa qabuun qopheessa. Warri faayidaa koo baranis yeroo tokko tokko osoma isaan hedduu bakka jireenya kootii bareechu. Ani akkan jaalatamu kan na godhe kanaadha. Ati ammoo akka ati jibbamtu kan si godhe inni guddaan bakka oolmaa keetiidha. Waan ati hojjettuu fi nyaattuudha. Xurii koo si ajaa'aa keessaa bahin, bakka argite hundaa akka ija hin qabnetti ittiin seenin. Kabajoo fi abbatu eeggata waan ta'eef walumaa galatti haala kee kanaan kan si jaalatu waan hin jirreef of sirreessi jedhee kanniisni tiinsiisa gorsee. Tiinsiisni hanga ammaa gorsa kanaa gorfamu malee ammallee amala isaa takka hin jijjiirre. Atis yaa nama koo akka tiinsiisa kanaa osoo hin taane akka kanniisaa kanaa ta'e jedhee si gorsee haasaa koo xumura. Kun mana barnoota gaggaarii irraa argatan mana gurbaa Dhaxaleetiin.